barattoota keenya maqaan kan koo hojjetaa misooma urriyyaa ahmadin jedhama bakki nuti addaa irratti argamnu ganda ganjii daalacho maasii qotee bulaa muktaar abbaa zinaaf kan jedhamu akkaataa shunkurtiin madabaa gara maasiitti darbu isin daawwachiisuuf deemna waan ta'eef nu hordofaa. Waaleykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh bagana gaan dhuftanii keessummootaa. Tolee Obbo Muktaar sagantaan keenyaadha shunkurtiin madabaa gara maasiitti dabarsuudha waan ta'eef nuuf barsiisuuf qophooftaniittu. Shunkurtiin madabarraa gara qonnaatti amma battanamurra jira akkuma beellama keenyaatti kanammoo waa'ee shunkurtii kana isin daawwachiisuudhaaf qophoofne jirra. Maatiin hankootis hundinuu asuma jira bakka akkuma isin hubataa jirtan kana jechuudha asirratti qabatamaa waan jiru isin agarsiisuudhaaf qophiidhaan. Tolee Obbo Muktaar amma gaa kunuu bakka maasii bakka madaba shunkurtii keessanii jirra waan ta'eef galatoomaa jecha turtiinii shunkurtiin kun madaba kanarra turu hammamii? Guddinni isaa immoo hammamii nu ibsaa? Shigaa asirratti dura qophii lafaa madaba kanatu qophaa'e guyyaa 10 oli kan qophaa'e guyyaa 3 dura utuu sanyii facaasuudhaan jireen xaa'oo kennamee fi laficha sanarraa kaanee sanyii kana asirratti facaafneerra. Erga facaafnee jennee guyyaa 7 keessa afaanirraa ka'ee godoon irratti ijaarame jechuudha. Godoo sanadhaaf hambaa bisaan yenna ergasii hafaa qabu guyyaa 7 guyyaa 8 kana keessa dhuguu danda'a waan of keessatti qabatee taa'u sanaan booda aramaan aramamaa bisaan kennamaa fi bisaan guyyaa 2 guyyaa 3 keessatti sirriitti dhuguu qaba. Haa kanatti obaafamaa daasiin immoo irraa hirrataa guutummaan guutuutti ji'a tokkoon booddee daasiin guutummaa dhamaan guutuutti irraa ka'a jechuudha. Sanaan booddee aduu erga aduudhaan wal baree dandamatee ka'ee sanyiin kun akka gubbatee jiruun wal caalaa wal mo'ataa wal dhiibaa dhufa. Isa keessaa dhiibbaa irratti uumee keessaa gurguddatee baalaanis jirmaanis kan furdate keessaa fudhannee gara maasiitti dabarsina jechuudha. Tolee Obbo Muktaar biqilaa isaa gara maasiitti darbu meenuu agarsiisa? Akkana gaafattetti sanyiin asirratti ilaalaa jirtu kun waan guyyaadhuma tokko lafa bu'ee haa ta'u malee garuu wal dhiibuudhaan biqilaan darbu gosa kanaa fakkaata. Kanaa wajjin garuu guyyaadhuma tokko kan faca'e. Argaa jirtaa? Garuu wal dhabiinsa hamma inni qabu hubachuudha. Kanaa fi kana keessaa kan filatamu jechuudha. Kana filatamaa kanatu dhaabbataa inni kun immoo booddee haaluma silasii ibsetti gara biraatti maasii biraatti adeemetti. Dhaabata jechuudha malee hin gatama jechuun miti. Kana keessatti baay'ee buqqifnee si agarsiisuuf baay'ee hin jechuun dandeenya kunuu argaa jirta kun deemu gosa kana jechuudha. Kun keessaa filatamee bakka filatamu tafuus hin danda'a biqilaan nu fudhannee dhaabnu kana fakkaata jechuudha qabu. Amma kunuu buqqa'eera kan duraan buqqa'ee deemes jira ammas buqqa'aa jira kun amma gara dhaabbiisaa deemuudhaaf qophiin nu amma jechuudha. Inni dhaabnu? Nindee. Shunkurtii biqilaa shunkurtii fudhannee dhufnee irraa waan ta'eef madabarraa gara maasiitti amma akkaataa nuti itti dhaabnu nu agarsiisuu ni dandeessu? Akkuma gaafii keetiitti sanyiin dhufeera dhaabataas jira kan immoo dhaabataa jirus jira lafti qophaa'eera. Kana dhaabuudhaaf dursa lafa sangaadhaan qotameera erga bullaa'ee zaappaan keessa deebi'amee hinti ni godhama. Sanaan booddee booyiin baafannaa booyii saantimaa 40 utuu booyii sunuma sana biran ga'in pootaashiyeemiidhaaf daappii kaareemitirii 100 kiiloo 3 walakkaa kiiloo 1 walakkaa duraan guyyaa 3 dura itti facaase jechuudha. Sanaan booda lafaa wal makatee ka'ee booyiin ba'a booyii sana saantima 40 karaan bisaanii
haral rooyin bi kiloo tokko walakka, kiloo sadii walakka, kiloo tokko walakka. Daabbiin kiloo sadii walakka. Potaasiyeemiin kiloo tokko walakkaatu kaarimitirii 100 nammeera. Sanaan booddee meetira saantima 40 bisaan booyi bisaaniiti. Sanyiin kan walirraa fagaatu saantima 20. Kan sanyiin immoo keessa dhaabatu keessatti immoo kan sanyii walitti dhiyaatu saantimni 10 jira. Saantima 5 inni ittiin hojjetaa jiru kun. Inni kunis maaliif godhamee gaafii keessatti akka hin bareeddetti inni 10 dhaabatu hin gurguddata. Gurguddateetiyyi dhagaa dhagaafa fakkaatee muraniirraa hambisuudhaafis itti fayyadamuudhaas waan nama miidhuuf. Inni kun immoo wal dhiibee oomisha gaarii irraa argachuudhaaf jechuudha. Bu'aa sana hin hir'isu, hin caalchisa malee. Kanaaf saantima 5 dhaabata bareechee gobbata jechuudha. Reen gaddaas akka hojjetamee agarsiifaan asitti ilaalametti alanaa bal'inaan jechuudha. Bal'inaan hanga kaarimitira 2000 irratti hojjetamaa jechuudha. Mukti kun qophii goonee meetiraan safarannee kan qophaa'edha. Meetiraa asii fakkii harkisuun yookaan immoo kirriidhuun waan rakkisaa ta'eef muuxannoo oromoo naannoo kanarratti arganneen kanarraa meetira 5 dheerinni isaa. Kanaaf meetira 5 kanaa kun 40 kan bisaaniiti. Kun immoo 20 immoo biqilaan tokko asiin dhugaa, kun immoo asiin dhuga jechuudha. Asiin karaan baafii jira. Ammas deemtee dhuftee kun karaa bisaaniiti. Inni kun kan karaa bisaaniiti. Kan bisaan deemu bisaan asiin obaasaa. Kun asiin argata, kun asiin argata bisaan jechuudha. Walakkaan kun biqilaadha. Biqilaa hedduu saantima 20 karaan bisaanii 40 sirriitti bisaan quufee akka argatuudhaaf jechuudha. Kun jedduun booyiidha. Ammas asitti tineera. Kanaan booddee gizee deemnee dhumnu boo'ii 3 erga baafneen booddee karaa saantima 60 baafanna. Finneerra chikaala dhaabneerra moo kanarratti bakka sararame irratti gooneerra amma gaa karaa bisaanii qopheeffanna jechuudha. Gaafa karaa bisaanii qopheeffannu kunuun akkanatti baafanna 40 irratti gaafa kun ba'ee ka'u inni nuu karaa biqilaa ofiin kenna achii kaanee bisaan obaafanna. Muktar booyi gidduus nutti himtaniittu karaa bishaaniin nutti himtaniittu amma immoo akkaataa dhaabbiisa nu ibsuu dandeessu. Eeshigaa Dewrii akkuma gaafii keetiitti jalqabarraa jammaree waan godhamaa dhufee sadarkaa kanarra geenyeerra booyi keenya baafanneerraa bisaan obaafanneerraa sanaan booddee amma maaltu nu hafaa biqilaa keenya dhaabbachuudha. Kunooti akki dhaabbii saantima 5 amma kanatti jidduutti uma keenyaan urataa akkana godhaatuma dhaabna jechuudha. Saantima 5 jechuun immoo isiinuma kana yedduu jirtu jechuudha. Walitti fageenya biqilaati. Kun yedduun saantima 20 jenneerra, kun yedduun 40 jenneerra karaan bisaanii kana jechuudha. Gadi fageenyis saantima 3 waan hin caalle irratti biyyoo bareedaa irratti, biyyoo gabbataa irratti, bullaa irratti akka lafa argattu gochuu qabna. Lafti silaa bullaadha. Qubaan irraa. Sanaan booda wamma qubni keenya kullixuu hammuma kana keessa keenya biyyootti deebimna jechuudha. Namni akka kanatti hojjetee jedhee bu'aa gaarii argata jechuudha. Sanaan booda guyyaa 85 hanga 90 oomishni kun hin qaqqabaa. Duraanis waan hojjenne beeynuuf kan guyyaa 85 itti ga'u jira. Gabaadhaaf qaqqabuu danda'u jira. Kan guyyaa 90 kanaan garuu kana caalaa bakka kanan turuu jechuudha. Egaa asirratti akkuma
dura qabne adeema dhufne irraa waa'iin shunkurtii kana fakkaata waan hafeerratti immoo guyyaa guyyaadhaan waan inni waan jijjiirama jiru waan deddeebitanii hubachuu waan dandeessan waan ta'eef waan nagaafattanii walatooma. Gaa obbo Muktaar guyyaa hadha maasii keessan keessatti argamne akkaataa shunkurtaan madabaa gara maasiitti akka itti darbu waan baranneef baay'ee isin galateeffannaas immoo waan irratti nu argamtanii qonnaan bulaa nu daawwachiiftanii nu barsiiftanii jettaniif baay'ee isin galateeffadha. Assalaamu alaikum. Addoorriyyaa gaafii adda addaas gaafattanii barumsa ofiifis namaafis muuxannoo gaarii dabarsuudhaan waan gara kana dhuftaniif galatoomaatu hin jedhu. Qotee bulaan naannoo kana jiru qotee bulaan akka aanaa gummaatti jiramu hundinuu utuu daawwatee utuu baratee akkanatti bicuusii fooyyaa waan qabu hojiin kun waan gaarii ta'eef akka biyyaattis akka gandaattis hojii gaarii waan ta'eef waan dhuftanii na daawwattanii waan ilaaltaniif galatoomaas ni jedha. Kanaan boodattis immoo deddeebitanii gargaarsa barbaachisaa ta'e akka nuuf gootanu abdiin qaba. Galatooma. Asalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.